Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa, akkam jirtu kabajamtoota ilmaan Oromoo? Nageenyi kiyya kan jaalalaa bakka jirtanitti isin bira haa gahu. Aras viidiyoo gabaabduu salphaa taate, salphaa salphaa kan taate akkasii qabadhee dhufe. Egaa namoonni channel kiyyaaf haaraa taatan subscribe godhuu hin dagatinaa, like, share hin dagatinaa. Barnooticha har'aas barnoota baay'ee salphaa ta'e tokkodha. Barnoota akkanaa kana kan qabadhee isiniif yaaduuf namoonni hin beekne irraa baratanii fi irra caalaan keenya ni beekne jechuudha waa'ee bilbila keenya. Garuu kan beekne irraa baratuuf jechuudha. Egaa har'aan tana maalidha barnoonni isin agarsiisuuf deemu? Akkaataa itti Messenger keessan sagalee namni isin ergu download gochuu dandeessan jechuudha, haaluma salphaa ta'een jechuudha. Egaa isa isin agarsiisa. Isaaf appilikeeshina isin barbaachisa jechuudha. Appilikeeshina Opera Mini jedhama, isin ni beektu. Haala kanaan Google Play Store keessan keessa galtanii Opera Mini jettanii barreessitu jechuudha. Opera Mini haala kanaan yeroo isinii bahee jedhee, kunoo haala kanaan anama already download godhee jira waan ta'eef isin download gootan jechuudha. Anama appilikeeshinicha keessa seenee banee isin agarsiisa jechuudha. So haala kanaan yeroo gabbuufne, inni kunoo kan xiyyi irra isin agarsiisaa jiru kana, appilikeeshinichi isa kana jechuudha. Egaa appilikeeshinicha irratti yeroo tokko ni tuqna. Haala kanaan yeroo isinii baasee jedhe, Facebook keessan irratti ni tuqxu. Anamma already waan login godhee jira akkaawuntii kiyya jechuudha. Isin login gootan jechuudha, yeroo seentanii jettan login gootu. Amma login godhee jira waan ta'eef ergaa namni naa erge yookiin sagalee namni naa erge san seenee download godha jechuudha. Egaa mallattoo kunoo isin agarsiisaa jiru kana, xiyya kana irratti yeroo tokkoo fi bakka Messengeraa kana irratti ni tuqxu. Egaa haala kanaan tuqxanii jettan, kunoo haala kanaan isin bahaa. Mee sagalee barreeffama gubbaarraa kana irratti isin ni tuqa. Egaa haala kanaan namni sagalee namni naa erge kun haala kanaan gabboofachuu danda'a jechuudha. Sagalee namni naa erge kun haala kanaan fakkeenyaaf kanumarra haa tuqu. Egaa haala kanaan kunoo filannoo kana isinii fida, download goona jechuudha. Haala salphaa ta'een jechuudha. Egaa download ta'ee jira, salphaadha saniin isumattu fast jechuudha, ariifateeti kan download godhu. Egaa kan download goone argachuudhaaf asuma bakka xiyyi irratti isin agarsiisaa jiru kanatti ni tuqxu. Egaa kunoo haala kanaan bakka downloads kan jalaa jirtu kanarratti yeroo tokko ni tuqxu. Egaa kunoo as keessatti isinii ba'a jechuudha wantoonni isin download gootan. Ammoo as keessaa baataniis akkasuma karaa audio wantoota isin irratti waa dhaggeeffattan, fakkeenyaaf kanas haa ta'u, wantoota bilbila keessan irratti wantoota akka audio sirbas haa ta'u, wantoota biraa irra dhaggeeffattan, achi keessa galtanii yoo jettan isiniif download ta'ee jira jechuudha, haala salphaa ta'e as keessatti ni argattu jechuudha. So viidiyoo kana waan ilaaltaniif galatoomaa, like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaan.